Harka fuunee akkam jirtu daawwattoota chaanaala kankoo. Ani Gammachuu Ahmadii har'a YouTube'n seetingii haaraa tokko nuuf banee jira. Seetingiin haaraan kun maaliif nu fayyada? Egaa akkuma beekamu ijoolleen haaraa YouTube hojjechaa jirtan baay'inaan yeroo ammaa kana chaanaalii keessan daddaftanii guddisuudhaaf subscribe hedduu argachuudhaaf akkasumas immoo viidiyoon isin hojjettan view guddaa akka argatuuf hedduu rakkachaa akka jirtan ni beeka. Kanaaf immoo wanti har'a YouTube'n seetingiin inni nuuf bane kun hedduu kan nu fayyadudha. Hedduu barbaachisaadha. Egaa seetingii kanatti fayyadamnaan yeroo gabaabaa keessatti chaanaalii keessan guddisuu ni dandeessu. Akkasumas immoo view guddaa, laayikii hedduu, komentii, subscribes argachuu dandeessu jechuudha. Egaa namoonni chaanaala kanaaf haaraa taatan chaanaala kankoo kana subscribe gochuudhaan maatii chaanaala kankoo akka taatan isin affeeraa. Amma kallattiidhaan gara seetingii YouTube'n har'a nuuf banee kanatti isin geessa jechuudha. Hanga dhumaatti viidiyoo kana hordofuun dagatinaa. Viidiyoo kanas like gochuudhaan haa eegallu. Egaa YouTube keenya banna jalqaba irratti. YouTube keenya gaafa bannu akkuma argitan namoonni YouTube gaafa fayyadamtan bilbilaan gaafa fayyadamtan jechuu barbaadetti dhiifama wajjin namoonni kompiitara irratti fayyadamtan seetingii jijjiiruun isin hin barbaachisu. Namoonni akka tasaa bilbilaan fayyadamtan garuu iddoo tuqaaleen sadan jirtu kana dhufuudhaan iddoo kana tuqnee gara deeskitoop saayititti jijjiiruu qabna jechuudha. Bilbila keenya gara deeskitoop saayitisi jedhu kanatti jijjiirraa jechuudha. Ishee kana yeroo tokko kilik goonaa achiin deeskitoop saayititti nu jijjiira jechuudha. Egaa seetingiin har'a baname kun ijoollee haaraa YouTube hojjechuu jalqabdaniifis haa ta'u akkasumas immoo YouTuberoota kanaan dura hojjechaa jirtaniif hedduu isin fayyada. Kanaaf hanga dhumaatti viidiyoo kana hordofuu akka hin dhiifne isiniin jechuu barbaada. Amma kallattiidhaan iddoo loogoon keenya yookiin aayikaniin YouTube keenyaa jiru kana dhufneeti iddoo kana jechuudha. Mallattoodhaan isinitti agarsiisaa. Iddoo kana dhufnee gaafa fakkeenya iddoo kana jechuudha. Iddoo kana iddoo diimaadhaan irratti mare kana jechuudha. Iddoo san deemneeti yeroo tokko kilik goona. Gaaf kilik goonuu filannoowwan nu dhufan keessaa isa jalqabarra jiru kana isa your channel jedhu kana jechuudha. Namoonni tokko bilbilaan warri fayyadamtan jechuudha. YouTube Studio isa jedhu kana tuquu ni dandeessu. Garuu bilbilaan gaafa fayyadamtan YouTube Studio gaafa tuqxan gara YouTube Studio aappii sanitti isin geessa malee Chrome'dhaan isiniif hin banu jechuudha. Kanaaf Chrome'dhaan akka isiniif banu karaa salphataa isinitti agarsiisa. Innis jalqaba irratti isa your channel jedhu kana yeroo tokko kilik goonaa jechuudha. Akkuma argitan gaafa your channel isa jedhu kana kilik goonuu akkatti chaanaaliin keenya nuuf banamaa jechuudha. Achiin booda maal goonaa ishee customize jettu kana. Ishee customize channel jettu kana yeroo tokko kilik goonaa jechuudha. Achiin kallattiidhaan amma gara YouTube Studiotti nu geessa jechuudha. YouTube Studio banuu irratti argama. Hanga dhumaatti YouTube Studio hanga banuu hordofuun dagatinaa. Namoonni chaanaalii haaraa create godhatanii yeroo gabaabaa keessatti chaanaaliin keessan akka isiniif guddatuuf view guddaa akka argatu komentiin, laayikiin, subscribein akkasumas immoo monetize gootanii yeroo gabaabaa keessatti galii argachuudhaaf seetingiin har'a YouTube'n nuuf bane kun hedduu murteessaadha. Seetingii kanatti fayyadamuun baay'ee nu barbaachisa. YouTuberiiwwan haaraa taatanis haa ta'u YouTuberiiwwan kanaan dura chaanaala qabdan hundumti keessan seetingii kana sirreessuu akka hin irraanfanne isiniin jedha. Egaa amma
YouTube Studioon keenya nuuf baneera. Akkuma argitan iddoo kana dhufnee daashboordiin jira, koontentiin jira, akkasumas pileeyiliistii fi analytics kan jedhu jira. Nuti isa analytics jedhu kana banna jechuudha. Namoonni hedduun seetingii kana hin beektu waan ta'eef akka itti fayyadamtan isin affeera. Ishee daashboord, kontent, pileeyiliistii fi afuraffarratti isheen jirtu kun analytics ishee jettu kana jechuudha. Kan amma irratti diimadhaan isinii tuqe kana jechuudha. Sorry, irra deebi'eetiin sirriitti isinii sirreessaa. Ishee kana jechuudha. Ishee kana yeroo tokko click goona. Analytics kan jedhu kana jechuudha. Achiin akkuma argitan kanaan dura analytics akkuma bantaniin jalqaba irratti overview'n jira, reach, engagement, audience kan jedhu qofa ture. Amma seetingiin har'a nuuf baname kun immoo ishee research jettu kana jechuudha. Ishee research jettu kana sirriitti itti fayyadamuudhaaf wantoota gochuu qabnu yookiin immoo faayidaan inni qabu maal akka ta'e ilaalla jechuudha. Ishee research jettu kana sirriitti ilaalaa. Ishee research diimadhaan itti isinii marse kana jechuudha. Ishee research jettu kana yeroo tokko click goonee bannaa, yeroo tokko click goona jechuudha. Egaa akkuma argitan haaraa waan ta'eef wantoota asitti itti fayyadamuu qabnu isinitti agarsiisaa. Egaa research settingiin kun waan sadii qaba. Jalqaba irratti akkuma argitan kan jalqabaa kuni searches across YouTube isa jedhu kana, inni lammataa ammoo your views research searches jedhuu fi saved kan jedhu. Sadanuu maaliif akka nu fayyadu isinitti agarsiisa. Fakkeenya iddoo kana dhufnee gaafa enter a search term or topic jedha. Iddoo kanatti fakkeenya wanti nuti hojjennu yookiin YouTube'dhaan muuziqaa haa ta'u, barnoota garaagaraa haa ta'u, dhimmoota garaagaraa viidiyoo nuti upload goonu san irratti akka keywordiititti keywordii yookiin immoo mata dureewwan viidiyoo keenyaaf nu fayyaduu danda'u karaa salphaa ta'een akkamitti argachuu akka dandeenyu nutti agarsiisa jechuudha. Kanaaf iddoo kanatti fakkeenya namoonni yeroo hedduu dhimmoota garaagaraati irratti hojjettan waan hojjettan san barreessitu jechuudha. Kanaaf ani iddoo kanatti fakkeenya muuziqaa namoota muuziqaa fe'aniif fakkeenya osoo fudhannee Itoophiyaan music jedhee searchaa godhume. Akkuma argitan Ethiopian music jedhee gaafa search godhu Ethiopian music, lammata irratti immoo new Ethiopian music 2022, Ethiopian music 2022, Ethiopian music 2021, Audamat Ethiopians maal Ethiopian classic music maal kan jedhu dhufanii jechuudha. Kunneen egaa namoonni hedduun viidiyoo yookiin immoo sirboota yoo barbaadan isaan search godhanii fayyadaman jechuudha. Egaa wanti kun maaliif nu fayyada? Fakkeenya iddoo kanatti namoonni Ethiopian music jedhee search godhu haayinuun jedha search volume on YouTube isa jedhu kana biratti gaafa laallu namoonni jecha kana yookiin Ethiopian music, new Ethiopian music maal jedhanii fayyadaman baay'inaan haay akka ta'e yookiin immoo hedduu akka ta'e nutti agarsiisa jechuudha. Kanaaf akkanatti karaa salphaa ta'een mata duree viidiyoo keenyaa argachuu ni dandeenya jechuudha. Mata duree viidiyoo keenyaa argachuudhaaf karaa salphaa ta'een akkanatti search goonee iddoo kanatti fayyadamuu hin dandeenya jechuudha. Kan biraa iddoo kana dhufnee yoo laallu all searches isa jedhu kana bakkee kana yeroo tokko click godhee isinitti agarsiisa. All search fi content gaps only
kan jedhuti filannoo kana all searches gochuu ni dandeenya. Content gaps inni jedhu kun garuu normaalii jechoota iddoo space yookiin immoo gaappii kennaa fi barreessinu barreeffaman qofa argachuudhaaf yoo barbaaddan isa kana fayyadamtu. Garuu yeroo hedduu isa all searches jedhu kana gootanii apply jettuuni. Inni biraa immoo jechoonni kunneen baay'inaan biyya kam keessatti akka search ta'an nutti agarsiisa iddoo kana jechuudha. Iddoo kana yoo argitan biyyoota United States, India jedhu kana jechuudha. Iddoo kanatti egaa biyyoota muraasatu iddoo kana amma yeroodhaaf mul'atu. All inni jedhu kun bareedaa Austraaliyaan jirti, Kanaadaa, India, United States, United Kingdom yeroodhaaf biyyoota muraasa qofa. Isin kan gootan isa all jedhu kana filattaniit apply gootu jechuudha. Kan biraa yeroodhaaf seetingiin kun guutumaan guututti yeroodhaaf kan hojjechuu danda'u afaan Ingiliffaa qofaan. Afaan Ingiliffaa qofaan of duratti garuu yeroo dhiyoo keessatti jedhameet eegama. Afaan biraa dabalachuu ni danda'a. Yeroodhaaf garuu afaan Ingiliffaa qofaan fayyadamna jechuudha. Egaa wantoota sadii seetingiin kun qabatee dhufe isiniin jedhe keessaa inni lammataa your viewers searches ishee jettu kana jechuudha. Iddoo kana dhuftanii akkuma argitan ishee filannoo lammataa gaafa kiliik gootanii bantan akkuma argitan iddoon kun maaliidhaaf nu fayyada? Laala amma baay'inaan hordoftoonni chaanaala keessanii yookiin immoo maatiiwwan chaanaala keessanii daawwattoonni chaanaala keessanii baay'inaan jechoonni isaan sarchi gochuudhaan fayyadaman isa kamiidha kan jedhu. Fakkeenya sirba hedduu gallakkifame keessaa jecha jaalmarroo jedhu kana yoo argitan namoonni hedduun sarchi gochuu baatanis sarchi gochuu baatanis sarchi injinii keessatti baay'inaan hordoftoonni chaanaala kiyyaa kun akka fayyadaman asitti natti agarsiisa. Isa jaalmarroo jedhu kana yoo argitan jechuudha. Achiin taayippii kamiin baay'inaan sarchi akka godhan immoo content gap isa jedhu kanaan sarchi gochaa akka jiran agarsiisa jechuudha. Kan biraa immoo haayin isa tokko qofa jechuudha. Kanas taag irratti description irratti jechoota fayyadame keessaa isa tokko filatee as bira kaa'ee jira jechuudha. Kanaaf isinis chaanaala keessan akkanatti ilaaluudhaan wantoota barbaaddan immoo search gochuudhaan keywordiiwwan chaanaalii keessan yookiin immoo barnoota kennitan viidiyoo isin gallakkiftan wajjin deemuu danda'u as biraa laaltanii mata duree viidiyoo keessaniif filachuu ni dandeessu. Kiiwordii bareeda isa namni baay'een barreessee search gochuu danda'u yookiin search gochuudhaan barbaadu fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Inni biraa iddoo kana dhufnee fakkeenya iddoo jaalmarroo isa jedhu kana bira jechuudha. Ishee cinaa kana yeroo tokko kiliik godha. Akkuma argitan akkuma kiliik godheen naa gurraachesseera. Adii kan ture amma naa gurraachesseera. Kana maaliif akka godhe isinitti agarsiisa. Filannoon sadaffaan yookiin opshiniin sadaffaan isa saved jettu kana. Iddoo saved jettu kana fakkeenya bakkeen amma jaalmarroo kiliik godhee naa gurraachesse kun jecha kana osoo yeroo biraatiif barbaade as biratti save naa godhee jira jechuudha. Karaa salphaadhaan jechoota barbaaddan san save gochuudhaaf isin fayyada jechuudha. Egaa wanti har'a qabadhee isiniif dhiyaadhe kun namoota hedduuf tarii yuutubariiwwan hedduuf yeroodhaaf banuu dhabuu danda'a. Turtii booda garuu isiniif bana waan ta'eef viidiyoo hojjennu, viidiyoowwan gallakkifnu yookiin immoo barnoota garagaraan ijoolleen piraankii hojjettan jirtu, namoonni immoo barnoota garagaraa kennitan jirtu, nyaata irratti haa ta'u barnoota biroollee kennitan jirtu. Viidiyoo isin hojjettan sanii wajjin mata duree keessaniif kan isin fayyadu description irratti kiiwordii kaawwachuudhaaf, taag irratti immoo akkamitti kiiwordii namoonni hedduun search yeroo godhan fayyadaman
akkamitti argachuu akka dandeessan karaa salphaadhaan seetingii kana keessa dhuftanii sarchi gochuudhaan fayyadamuu ni dandeessu. Namoota immoo chaanaala keessan hordofan keessaa irra deddeebiin baay'inaan jecha kam akka sarchi gochaa jiran karaa salphaa ta'een argachuu ni dandeessu jechuudha. Egaa namoonni chaanaalii kiyya kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun dagatinaa, maatii chaanaala kan kooti ta'a. Viidiyoon kunis yuutuubaroota hedduu bira akka qaqqabuuf share gochuudhaan akka isaan bira qaqqabu taasisaa isiniin jedha. Har'aaf sagantaan qabadhee isiniif dhiyaadhee kanumaan xumuraa. Waan na hordoftaniif ulfaadhaa galatoomaa. Barnoota biraatiin hanga ol arginutti torbee gaarii, yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Nagaatti.